oduu teenyaa jalqabaatiin dhukkuba maarbargii to'achuudhaaf arra irraa eegalee torbaan tokkoof geejjibni naannoo kibba Itoophiyaa godina Arii akka hin seennee fi achirraayis akka hin baane dhorkamuun ibsame. Uggurri kun dhukkubni maarbargii namoota 7 ol ajjeesuu hordofeeti kan dhaga'ame. Uggura amma Itoophiyaatti labsamuu eegalee bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin waggoota fidii haaromsaa xumuramuudhaan bishaan jalaa xiqqaate jechuun Itoophiyaa doorsisaa kan turte biyyi Ijipti amma immoo faallaa isaa bishaan guddaa Itoophiyaan gadhiiftuun rakkachaa jiraachuu himatteetti. Bishaan xiqqaachuufis ta'ee guddachuudhaaf Itoophiyaa doorsisuu immoo hojii guyyaa guyyaa godhatteetti Ijipti. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Baankii Raammes banamee waggaa lammaffaa isaatti galii birrii miliyoona 400 olii galmeessuun himame. Kunis baankiilee Islaamaa keessatti jijjiirama guddaa akka ta'e ibsameera. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin immoo abbootiin alangaa Oromiyaa seeraan ala butaman ammallee hidhattootaan hiraarfamaa jiru jedhame. Gama biraatiin abbaan alangaa garee gara jabeeyyiidhaan butamee ajjeefame. Sirni awwaalcha isaa guyyaa kaleessaa raawwatameera. Gabaasa bal'aa dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin dhukkuba maarbargii to'achuudhaaf jecha arra irraa eegalee torbaan tokkoof geejjibni naannoo kibba Itoophiyaa godina Arii akka hin seennee fi achirraayis akka hin baane dhorkamuun ibsame. Uggurri kun kan kaayame Itoophiyaatti dhukkubni maarbargii namoota 7 ol ajjeesuu hordofeeti. Haaluma kanaan vaayirasiin maarbargii akka hin babal'anne to'achuudhaaf arra irraa jalqabee torbaan tokkoof geejjibni godina Arii naannoo kibba Itoophiyaa irraa akka hin baanee fi naannolee biroo irraa godinichatti akka hin seenne dhorkamuu waajjirri koominikeeshinii godinichaa beeksiseera. Waajjirichi ibsa baaseen weerarri vaayirasichaa hammaachaa dhufuu hordofee akka hin babal'anne to'achuudhaaf hojjetamaa jira jedheera. Hojiilee kanaanis manneen barnootaa cufamanii jiraachuu ibsuun dabalataan sochii geejjibaa torbaan tokkoof daangeessuun barbaachisaa ta'uu bulchiinsi geejjibaaf misooma daandii godina Arii obbo Gizaaw Hayilee ibsa kennaniin hubachiisan. Geejjibni godinicha akka hin seenneef achi akka hin baane gochuun cinaatti sosochiin godina kana keessatti taasisan maal ta'uu akka qabu guyyoota muraasa keessatti murtoon akka kennamu seeran. Vaayirasiin maarbargii kibba Itoophiyaa magaalaa Jinkaatti mudate haga yoonaa namoota 12 faaluun 8 galaafachuu ministeerri fayyaa Itoophiyaa beeksiseera. Gama biraatiin ibsa Global Virus Network baaseen Itoophiyaan saffisa ittiin vaayirasicha qorattu adda baaftuu fi namoota vaayirasicha waliin tuttuqqii qabaachuu malan hordoftu fooyyessuu qabdii jedheera. Dabaluunis laaboraatoorii ishee guddifachuu akka qabdu hubachiise. Talaaliiwwan qaadimaman akka hin mirkanoofnee fi yaaliirra jiraachuu akeekkachiisuun qoricha yaalames bu'a qabeessummaa isaa ragaan agarsiisu daanga'aa ta'uu himaniiru. Kana malees Itoophiyaan vaayirasichi eessaa akka madde bira ga'uu akka qabdu himan. Kana gochuufis simbirroota halkanii naannicha jiran qorachuun vaayirasichi yoo biyyoota ollaatii seenes adda baasuu akka qaban hubachiisaniiru. Koompitara fayyadamuun vaayirasichi garamitti babal'achuuf carraa bal'aa akka qabu tilmaamuu akka qabanis gorseera. Oduu biraatiin waggoota fidii haaromsaa xumuramnaan bishaan jalaa xiqqaate jechuun Itoophiyaa doorsisaa kan turte biyyi Ijipti amma immoo faallaa isaa bishaan guddaa Itoophiyaan gadhiiftuun rakkachaa jiraachuu himatte. Bishaan xiqqaachuufis ta'ee guddachuudhaaf Itoophiyaa doorsisuu immoo hojii guyyaa guyyaa godhatteetti Ijipti. Biyya Afrikaa kaabaa diina seenaa Itoophiyaa taate Ijipti duraan hammi bishaanii hidhicha irraa gadhiifamu na jalaa xiqqaate jechuun haga mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti deemu Itoophiyaa himachaa turte. Tibbana immoo faallaa isaa bishaan Itoophiyaa irraa gadhiifamu Ijiptii fi Suudaan miidhaa jira jechuun Kaayiroon ibsa baafteetti. Akka ibsa ministeera jallisii bishaanii Ijipti jedhutti hammi bishaanii sadaasa 1 haga sadaasa 20tti gadhiifame guyyaa guyyaan kiiyuubik meetirii miliyoona 180 geerama. Yeroo wal fakkaataa isa kana duraa waliin wal bira qabamee yoo ilaalamu parsantaa 80 dabaleeraa jetti Ijipti. Kana jechuun guyyaatti bishaan kiiyuubik meetirii miliyoona 100 ta'u gadhiifamaa
jechuu isiiti. Hammi bishaanii kun akkas dabalaa deemuun hammi bishaanii gadhiifamu akka waliin fakkaanne agarsiisa jechuun Ijipti opereeshinii hidhichaa ilaalchisuun Itoophiyaan himatti. Itoophiyaan opereeshinii hidhichaa qofaa ishee gaggeessuun yookaan ammoo to'annaa bishaanii kana qofaatti qabachuun ishee mirga biyyoota yaa'aa gadi ni miidhaa jetti Kaayiroon. Ministeerri jallisii biyyattii Haniis Waaliyem ibsi baafne ergaa hawaasa addunyaatiif dabarsineedha jedhan. Kun akkaataa itti Itoophiyaan opereeshinii yookaan to'annoo hidhichaa gaggeessitu agarsiisuu fi jechuun addunyaa hubachiisaa akka jiran himan. Dabalataan uummata Ijiptiif ammoo qabeenya bishaanii biyyattii maal akka fakkaatu hordofaa jiraachuu keenya ergaa dabarsuufi jedhan. Ji'a fulbanaa keessa yeroo Itoophiyaan hidhicha eebbisiiftu hammi bishaan laga Naayil dabaluun Suudaanii fi Ijipti lolaaf saaxilamaniiru jedhan. Isaan kana haa jedhan malee osoo hidhichi hin hojjetamin dura yeroo roobaa Suudaan lola laga Naayiliin rakkachaa akka turte miidiyaaleen idil addunyaa ragaa bahu. Kana dura Ijipti jireenyi koo laga Naayil irratti bu'uureeffata waan ta'eef hamma bishaanii argadhu na jalaa xiqqeessa jechuun Itoophiyaa deddeebiin himachaa turteetti. Yeroos ta'ee Itoophiyaan hidhichi faayidaa waloo biyyoota yaa Abbaayyaatiif akka ta'u himuun faayidaa Ijipti akka hin tuqne ibsaa turteetti. Ijipti hamma bishaanii ishee to'achuudhaaf tasgabbiin akka jiraatuuf kaanaalii Tooshkaatii fi Ispiliweey jedhamu banuun bishaan akka irra yaa'u gochuu ishee ibsiteetti. Tooshkaa kaanaalii fi Ispiliweey jedhamuun kan beekamu Ijipti gara oliitti kan argamu ta'ee hamma bishaanii barbaadamuu ol yeroo gara haroo Naasiritti dabalamu irraa hir'isuun akka inni as keessatti kuufamuuf kan ijaaramedha jedhame. Haroon Naasir ammoo bishaan hidha Aswan irraa uumamedha. Oduu biraatiin baankiin Raammis banamee waggaa lammaffaa isaatti galii birrii miliyoona 400 olii galmeessuun himame. Kunis baankiilee Islaamaa keessatti jijjiirama guddaa akka ta'e ibsameera. Haaluma kanaan baankiin Raammis bara baajataa 2024-25 keessatti galii waliigalaa birrii miliyoona 400 akka galmeessise ibseera. Baankichi hojii jalqabee bara hojii isaa lammaffaa keessatti galii fi qabeenyaan sadarkaa olaanaa irra gahee jiraachuu hima. Qabeenyi waliigalaa baankii kana birrii biliyoona 4.2 kan ga'ee fi kan bara dabree irraa parsantii 85 guddina agarsiisee jiraachuu hojii gaggeessaan baankii Raammis obbo Alii Ahmad himaniiru. Haala wal fakkaatuun kuufamni maallaqa maamiltoota parsantii 173 ol akka dabale himan. Gama maallaqa alaa irrattis baankiin Raammis doolaara Ameerikaa miliyoona 20 walitti qabuun parsantaa 7,780 guddina galmeessee jiraachuu Aliin ni dubbatu. Tajaajila dijitaalaa keessatti fayyadamtoonni USSD baankii kana parsantii 1,802 dabaluun tajaajilli dijitaalaa saffisa guddaadhaan babal'atee jiraachuu hoogganaan baankichaa ibsaniiru. Aappii moobaayilii, kaardi baankingii fi intarneet baankingiidhaanis tajaajila maamiltoota daran saffisiisaa jiraachuu isaa walitti qabaan boordii baankii Raammis obbo Raabii Sheekh Hussein ibsaniiru. Dabalataan baankichi dameewwan 47 banuun tajaajila bal'inaan kennuu fi maamiltoota 352 ol argachuu himuudhaan kunis parsantii 93 guddina agarsiisaa jira jedhan. Baankiin Raammis waggaa itti aanu jechuun bara 2025-26 keessatti tarsimoo waggaa 3 hojiirra oolchuun babal'ina tajaajila dijitaalaatii fi akkasumas ammoo tajaajila dhala irraa bilisaa ta'e irratti xiyyeeffachuuf akka hojjetu baankichi hubachiiseera. Baankileen Islaamaa dhufaatii ministeera muummee Abiy Ahmad booda bal'inaan hojiirra oolan guddina addaa biyyattiitti agarsiisaa jiru jedhu xiinxaltoonni. Oduu xumuraatiin abbootiin alangaa Oromiyaa seeraan ala butaman ammallee hidhattootaan hiraarfamaa jiru jedhame. Gama biraatiin abbaan alangaa garee gara jabeeyyiidhaan butamee ajjeefame sirni awwaalcha isaa akka raawwates ibsameera. Haaluma kanaan sirni awwaalchaa abbaa alangaa hidhattoota lixa Oromiyaa godina Wallagga Bahaatti butamuudhaan ajjeefame guyyaa kaleessaa naannoo dhaloota isaa godina Shawaa Kaabaatti gaggeeffamuun himameera. Abbootiin alangaa Oromiyaa 4 hojiidhaaf osoo imalanii konkolaachisaa waliin lixa Oromiyaatti hidhattootaan butamanii tokko keessaa ajjeefamee turu gabaasuun keenya ni yaadatama.
Itti gaafatamaan communication abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaa obbo Geetaachoo Xaasoo sirni awwaalcha abbaa alangaa ajjeefamanii obbo Naggasaa Kabbadaa naannoo dhaloota isaanii Shawaa Kaabaatti gaggeeffamuu mirkaneessan. Sirni awwaalcha isaanii sun Shawaa Kaabaa Gadaamii Dabra Libaanoositti gaggeeffamee jedhan. Obbo Naggaasaan abbaa ilmaan lamaati. Nama siyaasaati miti. Daayireektara wixinee seeraa ta'uudhaan hojjetu. Hojuma kana hordofuudhaaf ture kan bahanii jedhan obbo Geetaachoon dhimmicha irratti yaada BBCf kennaniin. Abbootii alangaa harka hidhattootaatti hafan haala akkamii keessa jiru jechuudhaan BBC'n dhimmicha irratti obbo Geetaachoof gaafii dhiyeesseera. Obbo Geetaachoon dhimmicha irratti deebii laataniin abbootiin alangaa lama maatii isaanii dubbisuu dhageenyeerraa jedhan. Sadarkaa odeeffannoo malee waan qulqullaa'aa ammayyuu argachuu hin dandeenye jedhan. Garuu maal jedhanii maatii waliin akka dubbatan hin qulqulleeffannes jechuun dubbatu. Isaan hafan keessaa tokko garuu ammallee maatii akka hin dubbisin ni himu. Sadan isaanii harka hidhattoota butanii jiru. Konkolaachisaan garuu harka hidhattootaatii baheeraa jedhan. Obbo Geetaachoon konkolaachisaa waliin namoonni 5 hidhattootaan butamanii konkolaachisaan garuu haala akkamiin akka harkaa ba'e odeessa guutuu ammayyuu hin qabnu jedhan. Namoonni tokko tokko harkaa miliqee bahe jechuudhaan dubbatu. Kaan immoo birriif moobaayila qabu harkaa fudhatanii gadhiisan jedhu. Ammatti garuu bilbila harkarraa waan hin qabneef isa qunnamuu hin dandeenye amma magaalaa Naqamtee jira jedhan. Hidhattoonni erga abbootii alangaa kanneen butanii deemanii gara sa'aa 2 erga bosona keessa deemsisanii booda abbaa alangaa ajjeesan. Abbaan alangaa ajjeefame Naggasaa Kabbadaa deemuu dadhabee jennaan ajjeesan kan jedhus jira jedhan. Garuu maaliif isa adda baasanii ajjeesan kan jedhu ammayyuu wanti sirrii baratame hin jiru jechuun ibsan. Dhimma konkolaachisaa ilaalchisee garuu kaan haa du'u jedhanii kaan immoo lakki hin ajjeefamin jedhanii irratti wal qabanii tanaaftaan jidduutti harkaa bahee jechuun deebisaniiru. Konkolaataan ittiin imalaa turanis daandii irra dhaabbatee waan ta'eef amma gara magaalaa Naqamteetti geeffamuu himan obbo Geetaachoon. Obbo Geetaachoon hidhattoonni amma abbootii alangaa qaban maaliif akka ta'e garuu haga yoonaa hin barrees jedhaniiru. Dheengaddaaf kaleessa sirna awwaalcha abbaa alangaa miidhamee gaggeessaa turre maatii warra butamanii yookaan warra achitti butamanii hafanii irraa waan ta'e odeeffachuu ni mallaa jedhan. Dubbisuu isaanii malee maal akka waliin jedhan garuu haga yoonaa hin dhageenye jechuun ibsaniiru. Obbo Geetaachoon ogeessonni seeraa siyaasa keessa hin jiran hojii ogummaa isaanii irratti xiyyeeffatanii hojjetu jechuun ibsan. Waan akkasiis kana dura mudatee hin beeku amma maaliif akka hidhattoonni gocha kana raawwatan hin baramne jedhan. Gama mootummaatiin abbootii alangaa butaman kana gadhiisiisuudhaaf maaltu hojjetamaa jira jechuudhaan gaaffii gaafatameef obbo Geetaachoon gama lamaaniinuu qaama hidhatee jira jedhan. Gama mootummaatiinis ta'ee waraana mootummaatiin jechuudha. Haala akkasiitiin yoo itti deemame inumaayyuu lubbuu abbootii alangaa kanneenii gaaga'uu danda'a jedhan. Kanaaf karaa naga'aatiin jaarsummaadhaan akka gadhiifamaniif hojjetamaa jira. Karaa jaarsolii biyyaatiif abbootii gadaatiin itti deemamaa jirra jechuun abbootii alangaa qabamanii jiran gadhiisuudhaaf yaala akka jiran himan. Hidhattoonni abbootii alangaa kana butan ammoo haga yoonaatti waraana bilisummaa Oromooti jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo abbootii alangaa butaman kana ilaalchisee haga sa'aatii kanaatti deebisaa hin kennine. Naannoo Oromiyaa keessatti dhalataan Amaaraa tokko ajjeefame maqaa waraana bilisummaa Oromoo yoo waliin ka'e battalumatti deebi'ii kan kennu waraanni bilisummaa Oromoo abbootii alangaa kabaja qaban naannoo Oromiyaatti butee haga yoonaatti callisuu filateera.